Ja'u warra guyyaa kana gammaduun haraami ja'uun, muutuu bighayzikum, du'aa aaraan du'aa jennaan. Naquulu lahum, Allahu akbar, naquulu lahum muutuu ghillan ni jennaan, aaraan du'aa, bokokaan du'aa'i jennaan. Allahu akbar. وفي يوم مولده صلى الله عليه وسلم حجب إبليس عن خبر السماء. Guyyaa dhaloota isaa Ibliis ni fageeffaman, oduu samii dhagahurraa ni darbaman. Waranna rannatan caziima, iyyeensa akkaan ajaa'ibaadhaa iyye, akkaan balbale. وكذلك المشبهة المجسمة, akkasuma mushabbihaan guyyaa dhaloota ergaa Rabbii ni balbalti. Allahu akbar. Ni balbalti, ni gubatti ni jennaan, gubadhaa, balbalaa, akka jirtanitti hafaa jennaan. ونحن أحباب الرسول في كل سنة وفي كل لحظة نحب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Amata hundaas, yeroo hundaas ergaa Rabbii ni jaalan. رسول الله ماذا فعل؟ علمنا أن الله واحد لا شريك له، علمنا أن الله لا يحتاج إلى المخلوقين. Ergaa Rabbii isa kanu barsiis. Rabbiin waa takkatti hin haajamu, Rabbiin caalamatti hin haajamu, Rabbiin dachii samitti hin haajamu, Rabbiin carshitti illee hin haajamu. هو الذي علمنا الله موجود بلا مكان. قولوها بأعلى أصواتكم: الله موجود بلا مكان. الله موجود بلا مكان. فلتسمع الدنيا، addunyaan haa dhageessu, warri Dirre Dawaa haa dhagahu, warri Addis Ababaalleen haa dhagahu: الله موجود بلا مكان. الله موجود بلا.